اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام جديني كتابة. كتاب الجهاد. كتاب dhiirranii ka jihaadaa jajjabaatu ka lubbuu fi kennu kitaaba dhiiraatti dubbanna, kitaaba jihaadaa keessa. حديث شنفة. Kitaaba jihaadaa irraa hadiisa شنفرة. Shanaffaa jirraa. Guyyaan adhaa shanaffa, jiinillee shanaffa, barri 1444 hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemu yaadhaa jenna warra Rabbi isinii laaffise. Naam. وعن جابر البجلي رضي الله الله عنه. عنه. جابر البجلي irraa si odeessa, Rabbi isarraa haa jaalatu. قال. قال ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbi ni jedhe. أنا بريء. أنا بريء, an qulqullu jedhe, an irraa qulqulluu. من كل مسلم. Waan ajaa'iba, cufa musliimaa irraa qulqulluu jedhe. Islaama kam irraa qulqullaa'e rasuulli? يقيم بين المشركين. Ka mushrika jidduu taa'u, kaafira jidduu taa'u. Maali jennaan, yoo kaafira isa islaamni dhahe islaamni hin hafa achitti. Kaafira keessa taa'uun hin ta'u. Silaa hadiisa tokko keessa aarri islaamaatiif manni aarrummaanuu walii arginii hadiisa yoo jiru silaa kophaa baanii kun olaal akka amma isliin tun ta'e nuti islaamaatiin beekamu. Ani islaama kaafira keessa ta'uu irraa qulqulluu jedhe. Gaaf islaamni bakka takka wali qabee kaafira fixe islaamni illee waliin dhuma jechuudha. رواه الثلاثة. Warra sadiif odeesse. وإسناده صحيح. Warri sadii ni haya. Maasha Allah. Adaamaan jettan. Naam. وإسناده صحيح. Sanadni sahihaa jedhe. ورجح البخاري. Bukaariin ni caalchise. إرساله. والمرسل منه صحابي سقط فقل غريب ما روى راوي فقط. مرسل ما caalchise jedhe. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa jaalatu. قال. قال ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لا هجرة. لا هجرة, makkaa irraa godaanuun hin jiru jedhe. Biyya haramaa san irraa godaanuun hin jiru. بعد الفتح. Eega makkaan cabdeen booda biyya islaamaa taate achi godaanuun hin jiru. ولكن جهاد. ولكن akkana haa jennu, qabsootu jiraa jedhe. ونية. Niyyaa gaariitu jiraa jedhe. Maal jennaani, niyyaa biyya biraa deemtee, amma fakkeenyaaf maa biyya kana dhuftee teessin, waa niyyaa bareeda waa dalagadhee jiruu tiyya fooyyessaa akka jettee biyyaa ba'uun ni jira. Karaa halaakaan ta'in, ka dhalaan ba'uun ta'in, dhalaan jaarsa ofii qabattee jaarsa ofii walii haa baatu. Nabi Ibraahimu gaabbatu eenyu waliin qabatee bade? Jaartii ofii fudhatee badeemi. Isiin illee jaarsa biyya dhiiftee bahaa rabbattee mallaqa ergitee itti ergitee narra fuudhee jetti. Hukumiin sheekota kennaallee qaramaa hin taa'ee nyaatee nyaatee maal taree fuudhuu malee isiin biraa kutte. Niyyaa gaariin deemuun ni ta'a. Bakka halaalaa waa dalagatuun sun haraama hin qabu. Isinuu waa dalagatuuf baatanii kunoo maasha Allah ilmii bartaattaniimi waa hedduun galaattanii beeku. Namni yoo diida bahe waa hagamiin galuu qabaa jette Oromoon? Lamu sadii waa hagamiin galuu qaba jedhe yoo ala bahe? Sadi, tokko. Ilma. Takka, lama, diinagde. Kana sadiinuu Rabbi nu haa galchu. آمين. Rabbi irra ilmi hin galtee, duniyaan galtee, ilmoon illee galte, maal Rabbiin biratti laaftu kan hunda olii qabattanii galta. Qosuma ala bahee doolaara nu erga jetta, yoo si aalima taatanillee addunyaa fi ilmaan illee guurtanii galta, ifaa ifaa caale jechuudha. Naam. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن أبي موسى الأشعري آية. رضي الله عنه. Naam. قال. قال ni jedhe. قال رسول رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من قاتل. Namni lole jedhe لتكون لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Namni lole jedhe kalimaan Rabbi لا إله إلا الله akka ol taatuuf ka lole. لتكون كلمة الله هي العليا. هي isiin sun عليا, kalimaan jechi Rabbii sun akka ol taatuuf namni lole. فهو في سبيل الله. Santu karaa Rabbii keessa lole jedhama. Sabaaf yoo lolte hoo hin jirtu jechuudha. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن عبد الله بن سعدي رضي الله عنه. نعم. قال. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لا تنقطع. هنچتو جد. الهجرة. Godaansi hin cittu. Maal jennaan godaansi amma kun godaanneetu biyya namaan jirru. ما قتل العدو. Waan diinni kee lolamuuniin oo ka diinni kan kee lolamuun jiraate hin cittu godaanteetuma ofirraa dhoofta jechuudha bakka mijeeffattee. رواه النسائي. Nasa'itu odeesse. وصححه ابن حبان. Ibnu Hibbaan illee isa eegate. وعن نافع نعم. رضي الله عنه. Rabbi isarraa jaalatu. قال. قال ni jedhe. أغار رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أغار ni girgireesse jechuun ni weerare tasa qabe jechuun halkan yoo namatti isaanii nama hirriba irra jiru ganama yoo itti duulan maal jedhama ni girgireesse. Girgireessuu yeroo kam xababbara obboroo subii qabu jechuu nama ganamaan osoo namni kofoon godhanne waa uffanne qabu jechuu lafatti. نعم. على بني المصطلق. على بني المصطلق بني مصطلق irra girgireessee halkan itti weerare. نعم. وهم غارون. Haala isaan dagatoo ta'aniif quba isaan hin qabne. فقتل مقاتلتهم. فقتل ni ajjeese مقاتلتهم warra lola gahe ni ajjeesee jedhe warra duula gahe amata 15 ni ajjeesee jedhe. وسبى ذراريهم. Ilmaan isaanii booji'ee jedhe ijoollee xiqqoon booji'an. حدثني بذلك عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Abdallah ibn Umartu dubbii san naa odeessee jedhe. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وفيه. Achi keessatti. أصاب يومئذ. Guyyaa sani argate jedhe rasuulli. جويرية. Laal carra keessa sii ba'a beeku. رضي الله عنها. Juweeriyaa argatee jedhe ati yoo duulte boojuu ajaa'ibaa tafeete dhalaa feete boojite ijoollee feete boojite durummaa argatte yoo ammoo sodaattee teette silaa cabsitee kaafira kaampuun isaanii guurattaa beeku. Gurri akka nun dhageenye hin jedhin. نعم. وعن سليمان بن بريدة. نعم. آية. عن أبيه رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa jaalatu. قال. قال ni jedhe. كان رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergama Rabbi ni ta'e. إذا أمر أميرا. Yoo amiira tokko amiira godhu amiira tokko yoo shuumu. على جيش. Waraana irra yoo shuumu amiira tokko. أو سرية. Yookaan cittuu waraanaa takka irratti. أوصاه. Isaa dhaamaa jedhe dura maalii dhaamuu qaba amiiraa dhaama amiirri sun qajeeluu qaba dura amiiraa dhaama. في خاصته. Kophaa isaa waa amiiraa dhaamantu jira laal kaasa kophaa irratti amiiraa hayyu diree ni dhaamaa je kophaa isaati. بتقوى الله. Dura maal dhaamaa fi بتقوى الله sodaa rabbii dhaamaaf abbo rabbi sodaadha. وبمن معه. Warra isa waliin jiru illee ni dhaama. من المسلمين. Muslimtoota irraa ni dhaamaaf. خيرا. Kayrima dhaamaaf wama kayrii dhaamaaf amiira keessan tole jedha hin hatina hin milifatina. ثم قال. Eeganaa ni jedhe. اغدوا. Duulaa jedha. على اسم الله. Maqaa rabbii irra duulaa jedha. في سبيل الله. Karaa rabbii keessa duulaa. قاتلوا. Lola. من كفر بالله. Nama rabbi kafaree lola. اخذوا. Ogduu duula. ولا تغلوا. Hin milifatinaa jedhe. Milifatuun hin ta'u osuma walii qabanii duula waan gooda milifattee keessaa waan si kennan irraa dhoffattee hin milifatinaa jedhe. ولا تغدروا. Aadii illee diiginaa baallama illee diiginaa. ولا تمثلوا. Yoo ajjeeftanillee fiixan ciccirinaa gurra cirtanii funyaan murtanii hidhii murtanii hin cicciraa fiixan illee hin ciccirinaa jedhe yoo ajjeestan ajjeesaniituma dhiisan. Naam. ولا تقتلوا وليدا. Ijoollee xiqqoolleen ajjeesinaa. Ijoolleen ajjeesan dubartiillee ajjeesan ni booji'an malee. وإذا لقيت عدوك Yoo qunnamte aduwwii kee jedheen من المشركين mushriktoota irraa yoo qunnamte فادعهم isaan yaami dura yaaman إلى ثلاث kisaali إلى ثلاث خصال. Kaafira yoo dhufan waa sadii yaaman dura akkanumaan ittiin duulame. فأيتهن أعجابك Yoo sadiin san keessaa tokkicha si tole jedhanii si jalaa waatani فأيتهن أجابك إليها gama isii yoo si jalaa waatan gamoo ati yaan teessani فاقبل منهم isaan irraa qeebali وكف عنهم isaa irraa qabi loliniini. ادعوهم إلى الإسلام. Jalqaba irra maalii yaamtaa jedhee ilal islaami islaamaa jettaan kaafiraan. فإن أجابوك Yoo si jalaa qeebalan islaamummaa sani فاقبل منهم islaamummaa isaanii irraa qeebalii. ثم ادعوهم Isaan yaam jedhan malee yoo isaa islaamummaa qeebalan. إلى التحول Hayyee eegi islaamota kaafira bakka kanaa jijjiiradha deemaa asii jedheen من دارهم gandawwan isaanii irraa. إلى دار المهاجرين. Asii godaanaa jedhiini gara gandaa warra godaanee warra muhaajiraatti godaanaa eega islaamota asin taa'inaa jedhiini. فإن أبوا Lakki islaamomne biyya keenyaa deemuun feenu nama gariin ka biyyaa ka'uun feene jira beektanii biyyumatti jedhu amalee jedheen. Yoo isaan biyya kanaa hin kaanu siin jedhani فأخبرهم isaaniif odeessi. أنهم يكونون Isaan ni ta'an jechuu isaanii odeessi. كأعراب المسلمين. Akkuma musliima warra baadiyaan beektaniimi akka musliima warra baadiyaati itti himii jedheen womaan beeku ashaddu kufura wa nifaaqan warri baadiyaa kun womaan beeku. ولا يكون لهم Isaanii hin ta'u itti himi warra amma didee achi taa'u san warri magaalaa kana irra waa beekaa warri baadiyaa xiqqoo goggoginna qaba garaallee laafa. في الغنيمة. Amma isin magaalaa jirtanii jedhaa warri baadiyaatti illee dhalattan. Fil ganiimati boojuu keessatti. والفيء شيء. Nabiyyana Yuusuf maal jedhu? وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو إلى الأهل. Warra ofii baadiyaa keessaa fidee isaa hidhaa bahee wali qindeesse beeka. Hidha jechuun manni baadiyaa inni akka baadiyaa keessaa isin fideen illee mana hidhaatii baasa. Gaaya. ولا يكون لهم في الغنيمة Boojuun isaaniif hin taatu hin jirtu odeessiif jedhu. والفيء شيء. Fe'i jechuun boojuu osoo hin duulle akkanumaan kaafirri baqatee biraa lite. Fe'i akkanaan rabbi itti deebise. إلا أن يجاهدوا Yoo jihaada godhan malee مع المسلمين. Muslimtoota waliin. فإن هم أبوا Yoo isaan didani فسألهم isaan gaafadhu. الجزية. Abboo gibira kennaa jee kaafiraan. Kaafira maal goota? Amma gibira nurraa guuraniimi islaamummaa tanatu beellaa. Gibira gaafadhu jedhe. Silaa gibira irraa guurtaa beeki. فإن هم أجابوك Yoo isaan gibira sii sirraa qeebalee gibira sii kaffalan hin tuttu kaafira. Gibira nuu kabaas jettaan. فاقبل منهم. Isaan irraa qeebal gibira. فإن هم أبوا Yoo gibira illee sii kaffaluu didan achiin booda jechuun lolli itti ol fudhatu. فاستعن عليهم. فاستعين عليهم بالله. فاستعن عليهم بالله تعالى. Rabbii ol ta'e irraa itti gargaarsifadhu jedhama achiin booda lolli. وقاتلهم. Isaaniin loli. وإذا حصرت Yoo marsite أهل حصن ahla hisnin warra jogolaa فأرادوك yoo sirra fedhan أن تجعل لهم isaanii godhu. ذمة الله. Abbo aadii baa rabbii nuu qabi yoo siin jenna aadii rabbii irratti aadii walii seenna. وذمة نبيه. Ammallee aadii rasuulaatiin aadii nu godhu yoo siin jedhani فلا تفعل. Hin dalagin jedheen. ولكن Walaakin akkana haa jennu اجعل لهم isaanii godhi jedheen. ذمتك. Aadii matattee godhi jedheen maali abbaa boraanaa tooftaa isa beeka. Ati aadii matattee isaa godhi malee aadii rabbiin rasuulaan godhin jedheen. فإنكم إن تغفروا Isin diigutu ذممكم aadowwan teessan. أهون من أن تغفروا Isin irra laafaa jedhe isin diiguu irra. ذمة الله. Isin aadii rabbii diiguu irra aadii teessan diiguutu laafaa. Aadii rabbiin godhin jedhe qunnamuu dhabuun beektu. وإذا أرادوك Yoo isaan sirra fedhani أن تنزلهم isaan qubsiisuu. على حكم الله Abbo murtii rabbiitiin nu qubsiisi yoo siin jedhan فلا تفعل. Hin dalagin. بل على حكمك. Lakki murtii kan kee irratti ila aangoo kenneefi amiira. Murtii kan kee irratti qubsiisii jedhe. فإنك لا تدري Ati hin beektu. أتصيب فيهم Ati waan san keessa ni qunnamtamo. حكم الله تعالى Murtii rabbii ni qunnamtamu hin qunnamtuu hin beektu dhiis jedheen achirratti sanii godhe. أم لا. Moo hin qunnamtaa. أخرجه Ni مسلم. qunnamtaaf hin qunnamtuu hin beeku muslimtu odeessee. Adda hoo. Hadiisa. نعم. ما.